Elo saki broto sinemante krasha kalabra sakata. Elo ramasu shalihige. Berika halusta krihina. Mentor rasa. Anu wak ayo abakot. Atiraka, dablos abakit, dale chenen, ya kediju, pesti argan. Ani wak. Memal je curagun. Ani waka. Ani waka. Ani waka. Amar waka yoke zakan ada sagot u dekat ko sekendi to ko tidun du matar gamur atin argam ta. Hafurri waka yo gofticha. Ana rajra. Ani divamera. Wan fetan makakotin yo gafatan. Ni argatu. Amana. Dide dida. Namu mani garbu masiti fida ani waka fila no ke tida tu waka yon jiru tay waka taw nande sot ulaga ani waka tu singa mutau ta te bidde mu chawa ka ko tin kala juta na ke sabe se rat ma da ati mu chata uni yu amma fi yunge nye ragan ka ko ta ma da pitam tu tanan Atu dabam te obele shi. Anan tu zirka bo tamaira namna anan tina memo wayan sa ina jabran tamu. Paulus warra kaide tsabe tsabare seraf. Isina anan arra adir tuere. Ati mata bo kana bitam tu kanan arra bo te. Kana ba tias media kan arra te se. Obole yen durba, obole yen ira, indogo gorsin. Ofta bda. Enyu rata kadu baca jir tumbe. Ofta biati. Ya. Ai gamme duga na magari fakata garuma arani masikati ya lao brashi kahade yada koti kanaf ani wak sif debi lo achinu le sif jin gafif debi gochun debi sif la chun si wajin asa un bayye masawan barbachi sunati fakata ture garu wanta kesa kojiru tun sitihini min Indra bufan gara kana dofe bulesako. Tokofa dalota karara kachi sajirta, dalota gufachi sajirta. Sagale waqayyo muakajad utti namni waqayyo wajjin wallansu qabu himbullaida. Kanaf waqayyo amma mati carrasif kenne lubbudan jirta tanan. Itu waqayyo simbullesin. Itu waqayyo sinadabin. Itu waqayyo harkasa isa jaba sirratin fudatin. Dafiti gara sammuketti debi. Yo kanantane waqayyo ofisati falmata da ulfinasaf him falma ya da basaw jirra olche yesus kristos yesus gochu nanda ture gochu danda ture anis gochu nanda nda garu ati jette me me gochu na gasi ati gode kadin agas tu barbar ati gode akadin agas tu barbar ati gode kadin agas tu barbar no no waru bachu rage age paduka yesus kristosi yesus kristosi By the way, afani miti oji dan yu agasi sira agepa duka agepa se koru miti ati jette ingo du garu gochu nandanda no way ya gochu hindande sabalas de wara agepa wanga de konsi karanda amma ati jette so wana nada hun kelle hatau agepa duka no miti ati namara male waka miti agepa du ati waka tanangaru Ati waka tanangaru ijole bijo ke sahar ganiti amma mana ko ketu dolari kan narosis waka yo abba ke nya jitu only dollar dolari narosis ke inskatan ela isinu waka yo abba ke nya jitu dubbi ko garu infudatan jere yesus kristos yo ela ke patish wala man sigenna Aki fat du gammi gammi lallaw branjal kabi gai lallaw branjal aki fat aga ammat wanti chimansila distrubat garu Ela Highlanding komo bishan ke sarmes geira itu biyan juru ke Highlanding baye widdi bishan kana ti guti asin gai amma sammana ti waka remir kane sefi de ma kot okay dage ati jan ti amma tu jol nargani ati je te fin ko do sete meran ya de ke ratu so mirakil o jeddo agar sisi mirakil o jeddo agar sisi inda san pada ko amma na mi rajumma ma mi go wa ko mana afu rajumma da go rajumma ma go Egeka Rajumma da guri naga sisi wa kuma na fu ati jette fin godu garu wanto tani godu miracle heddu wanan godejra
hinkanaan dura hin dhageenye hin argine yoo ta'e arguuf jirta dhagahuuf jirta itti fufeenis immoo ganaa waanan hojjedhuu qaba kanaaf an ergamee dhufe haaleluuya ani ifa biyya lafaati ani soogidda lafaati eenyutu yesus kiristoos kan peenteeti isin jedhe aayidellem kiristiyaana mitiyaati jetteetta jalqabachuudha sijamar jalquma kiristiyaana mitiyaate islaamota wa muslimota wa yaa jettee isaa fiddeetu amma akkam beektaa gaaffii kun adeebisatamu eenyutu ragaa maalii qabdaadha waaqayyoon ta'uu kee maalirratti hundooftee ragaa kitaaba qulqulluu naaf fide kitaaba qulqulluu amanta taanaan ragaa maalii qabdaa kitaaba qulqulluu hin qabdu taanaan ergaa musliimaa qabda taanaan duula jaraa duratti duulaa jararraa algaa fudhattee dhufte taanaan garuu otoo nurraa afaan qabattee gaariidha. Ragaa qabda taanaan garuu nutaasee ragaa kanaafinii ani waaqayyoof hin jedhee jedhe. Atamma yeroo akkas na gaafattu bakka eenyu dubbattee bakka eenyu gootee haasaa jirta. Bakka kiristiyaanota bakka kiyya afurraa kaase kiristiyaana nama jedhu kiristiyaana nama jedhu nama kiristoosutti amanu bakka bu'ee. Yesuus kiristoos kiristaanota warra isatti amanan kiristaanota jedheera. Warri isatti amanan duukaa buutusaa kiristiyaanota warra isatti amanan. Kiristaanummaa eessatti caafame na baase. Iddoo barbaadetti hacaanu ilaa argadhe ilaala argite ergaa kee argadheen ergaa kee argadheera laama argite iddoo barbaadetti caafamu ati ragaa waaqayyoon ta'uu kee maalirratti hundoofte ani waaqayyoodha jette fide ragaa maalirratti hundoofte jechuu barbaade. Iddoo barbaadetti abarraa. Eessaa fide. Maal isin jecha hara beektaa abbaa koo. Kiristiyaanummaa isaa fiddeen illee gammee tasgabbiidha naa ta'e hin aariniiti nama tasgabbaa'ee si taasisaa jira ragaan barbaadisiin jechaara macaan gurguddoo keessaa sanyii deebisi mee sanyii gashi sanyii deebisi sanyii. Biyyi lafaa ciccittee sin liqimsiti. Sanyii deebisi maal akkamii sanyii deebisi sanyii fi hawwii. Obsi waan tokko dubbachuu barbaade ilaa maanni beektu roobee gubbaa irratti waaqayyoo maal jedheera beektaa sababa keessaniif warra namanneef gidduutti maqaan koo arrabsama hidhee duudha dubbate. Kanummaa isaa fiddeetti shaqata kana isaa fiddeetti dhaadatta ati eenyu. Shaqata hin jedhiin gammee kiristaanummaadhaan. Kiristaanummaa shaqata. Nigdii bizinas ittiin hojjetachuudhaaf namoota tu fide fidi ka macaafa qulqulluu keessaa kunoo fidi kitaaba kee dubbisi. Maaliif baastee miti si wajjin dubbachaa jira miti maa baastee. Ofii ba'e ani ittiin bune maaliifii koonfidansiin qabu ka kiristaanummaa isaa fide ragaan qabu. Laa niitoorkii isaa wayinsi dubbate taa ishi. Na na dhagaye obse na dhagaye anama wanti an dubbadhu macaafa qulqulluudha moo yaada biraan irraa dhagayesi. Barsiisa keessa irratti gaaffii xiqqoo hin qaba paaster. Okay gaaffiif deebii yeroo biraa goonaa amma kadhannaa irra jira. Gaaffiif deebii kadhannaa jechuun jechumas akka waan naannifne wayii yeroo baay'ee isin abboo waaqummaa qabnaa abboo ani waaqayyoodha yeroo jettaniin dhagaa. Tole. Akkamitti abboo waaqummaa argatta jechuudha. Okay. Wangeela leefuu yeroon dubbachaa ture dhagayeera naan jenneeti. Oo dhagayee yoo abboo waaqummaa hintu isinii kenna walumaa galatti jechuun namni waaqayyoof hin jedhaa waaqayyoon kadhachuu hin danda'u qaba waaqayyoon kadhataa ta'e uumaa keessanii nutti dubbachuu qabdanii yoo waa tokko wayiin waa tokko nutti agarsiisuu qabda wayiin lubbuu tokko ajjeestanii lubbuu tokko uumtanii akka waaqayyootti abboo waaqummaa san kan qabdan san mul'isuu qabdan qaba. Eeyyee nama ajjeeseera obboleettiin tokko dhuftee asirratti dhugaa baatee turte yoo du'a namaa barbaadde ta'e du'a nama ajjeeseera. Atis du'uun barbaadda taanaan sin ajjeesa rakkoon hin jiru garuu waan du'a keetti hin gammadu. Akka mootii ajjeese. Okay obboleessa ammaan kadhannaa irra jira kanaaf hin keessaa ba'e. Anama maaliif lappee kee bakkan si garadde beektaati?
Ani kadana ke kami sirra fudda duati waqayyo jettu nama taate namne ke kiya kami waqayyo nama jettu. Okay. Waqayyo sin tingaddu ko yo akana ulbaate barsiftat. Okay dagay. Maani flappe ke de bakansi karadde bektaate. Ma na kadatta ni kada ke tu daga unnya embarbadu la bakana taaye annama awaqo finjer wolina kami kada. Okay ati garu na gawom su barbaade la penke daka wante sifan karadde. Akamitan sibe ke. Ani daka amit annama si oli dila namne ke ke an waqayyo finjer bi jala bakana rafar. Barri bara duma jechu ra de man ati amne kame waqayyo raja an alfa fa omega ya tatber go ba ya te wokka sodoma kale la la alfa fa omega eta atel manama te ber alfa fa omega ta wokka wante si alfa fa omega dura yika jabeta worra ka no nje kuruga bayas no barsi sa o ila dogogora barsi sa o tate wolim wol gorsu sirri ila atina gorsi tan si gorsi